Jenna Yaaqub jedhee maaloo hin beektanii nabiraan ni deemnaan akkan hin obsine akkaan yaadda'uu sinoo hin beektanii kanarratti sammuunan sodaadha'anii diqqoo yayyiin na duraa nyaatti jedheetanii isan jaallattanuu irraa dagattanii bara kanaafanii naa beekaa muraadii wa'ala lambiyaa kiraamin rushadii. Jennaan jedhaniini yaa babbaatamitti nu kanaarii biraa yayyiin isa nyaatti nu keessaa yahuusaa shamuun fa argiti roobeel faatu jira nu teessaasa deemti gaafas gaa nu banne khasarre dhumatti jennaan laphee baataa dhibamaa keessatti. Yaa Rabbi naa eegisitu abdii kooti jedhaatti kenninaan gammadaar kaafuute Aisha kaa wajjiniin eegii karaa buute ijji abbaatiin achirraa fagaate arrabsaa kabalaa kishnaatti baay'ifte meerre urjiin kudhaa tokko atargite aduun ji'a wajjin sujuuda sii buuti jedhaa walgaanii geessanii biriitti jubbiin abinuuhi jedhama asliitti darbatanii eegii buusanii jarrundee wa'ala lambiyaa kiraamin rushadii. وحي اتقودي الله الرحمن إن صرمتاتي وما ياديني سيجنا جاباتا اندمت بلاني سيجي وبولان كي اندمت إساني وان سيتي هجتان اتمودافني سيموسي سيجي جري ركتني وانياتا نبني ستي هاجمني كان صداتا رنو بدي ستومني Sita ummo jirri kawwaa tokkon beekne jedhee irraa himnaan qalbiin isaa sakkane guddoo marakkane Aisha kee gammadee wa'ala lambiyaa kiraamin rushadii. Waa hijara obbolaa dubbanna deebine wal gahanii eegii biriisa buusanii sila uffatarraa baasanii turanii. Eegan tanaa gara uffataa dhufanii reettii keessaa tokko ilmoo gorra'anii dhiiga sana huccuu isaatti diddibanii bu'aa gara abbaa kurreedhaan dhufanii yeroo waqtaa ishaa kanaa monsobanii boohicha vaalimaa sanaan sossobanii meeqaatama jiru jarri vaalimoonni kan bo'anu dirqiin ija ofii cuunfanii jarra obbolaa Yuusuuf dukkanaffatanii dhibeen malee sobaan boohuudha jedhanii booha abbaatti dhufanii mee ilaalaa gudii wa'ala lambiyaa kiraamin rushadii. Dhufanii abbabbaa salphannee fokkifne diqqoo taphachuudha walii wajjin fiigne Yuusuufin yochuu biratti sadiifne utuu fiignuu xinnoo eegirraa fagaanne yayyiin qabdee nyaattee inuma salphanne atillee namantuu waan sitti dubbanne yoo attam haqiiqaa dhugaa sitti haasofne hin jenne malee immoo dura balleessine isaati seetuu dura si sobsiifne yayyiin na duraa nyaatti.